Waan tokko mataa keessaa baafadha. Wanni nagayaan dhufu hin jiru. Wanni dhufu dhumne ajjeefne malee hin dhufu. Diignu malee sirnatti waa lama barbaada biyyattii san keessatti Oromoon. Sirni sun diigamu malee hin dhufu. Maaliif? Because the nature of the Oromo question is very important. Gaafiin Oromoo gaafii bittillee naa kennaatii miti. Gaafiin Oromoo erbeen isinirra teettantuun teenyaa irraa nuu ka'aadha. It is a structural question. Namicha san siree san irraa kaasuuf irraa darbuun dirqama irraan ka'u inni irraa naasiqii hin ta'u. Tokko sirna san diiguu ka barbaachisu. Sirni sun diigamuu qaba. Sirni mootummaa sanii humnaan diigamuu qaba. Dhufe itti haasa'ee Jawaar Prime Minister godhan haa jennu. Right? Jawaar Prime Minister yoo godhani sireen irra taa'u waraana isaaniiti. Dura maal godha? Itamaajoor Shumirraa baacaa fi kana kaa'u eegala. Gaafas mataadhaan si buusan jechuudha. Waraana isaanii san diiguu qabna jechuudha. Waraana isaanii diiguuf immoo waraana keenya qabaachuu qabna. Diiguufuu duruma. Eega diin immoo biitii takka mariin hin bultu humnaan bulti. Lafee isii barbaachisaa. Lafeen sun immoo qabaachuu qabna jechuudha dursinee kanaan deemuun hedduu barbaachisaadha. Osoo inni afaan hin qabne fixadhe. Isinin kadhadha waan tokko mataa keessaa baafadha. Wanni nagayaan dhufu hin jiru. Wanni dhufu dhumne ajjeefne malee hin dhufu. Diignu malee sirnatti waa lama barbaada biyyattii san keessatti Oromoon. Sirni sun diigamu malee hin dhufu. Maaliif? Because the nature of the Oromo question is very important. Gaafiin Oromoo gaafii bittillee naa kennaatii miti. Gaafiin Oromoo erbeen isinirra teettantuun teenyaa irraa nuu ka'aadha. It is a structural question. Namicha san siree san irraa kaasuuf irraa darbuun dirqama irraan ka'u inni irraa naasiqii hin ta'u. Tokko sirna san diiguu ka barbaachisu. Sirni sun diigamuu qaba. Sirni mootummaa sanii humnaan diigamuu qaba. Dhufe itti haasa'ee Jawaar Prime Minister godhan haa jennu. Right? Jawaar Prime Minister yoo godhani sireen irra taa'u waraana isaaniiti. Dura maal godha? Itamaajoor Shumirraa baacaa fi kana kaa'u eegala. Gaafas mataadhaan si buusan jechuudha. Waraana isaanii san diiguu qabna jechuudha. Waraana isaanii diiguuf immoo waraana keenya qabaachuu qabna. Diiguufuu duruma. Eega diin immoo biitii takka mariin hin bultu humnaan bulti. Lafee isii barbaachisaa. Lafeen sun immoo qabaachuu qabna jechuudha dursinee kanaan deemuun hedduu barbaachisaadha. Osoo inni afaan hin qabne fixadhe. Isinin kadhadha waan tokko mataa keessaa baafadha. Wanni nagayaan dhufu hin jiru. Wanni dhufu dhumne ajjeefne malee hin dhufu. Diignu malee sirnatti waa lama barbaada biyyattii san keessatti Oromoon. Isinin kadhadha waan tokko mataa keessaa baafadha. Wanni nagayaan dhufu hin jiru. Wanni dhufu dhumne ajjeefne malee hin dhufu. Diignu malee sirnatti waa lama barbaada biyyattii san keessatti Oromoon. Sirni sun diigamu malee hin dhufu. Maaliif? Because the nature of the Oromo question is very important. Gaafiin Oromoo gaafii bittillee naa kennaatii miti. Gaafiin Oromoo erbeen isinirra teettantuun teenyaa irraa nuu ka'aadha. It is a structural question. Namicha san siree san irraa kaasuuf irraa darbuun dirqama irraan ka'u inni irraa naasiqii hin ta'u. Tokko sirna san diiguu ka barbaachisu. Sirni sun diigamuu qaba. Sirni mootummaa sanii humnaan diigamuu qaba. Dhufe itti haasa'ee Jawaar Prime Minister godhan haa jennu. Right? Jawaar Prime Minister yoo godhani sireen irra taa'u waraana isaaniiti. Dura maal godha? Itamaajoor Shumirraa baacaa fi kana kaa'u eegala. Gaafas mataadhaan si buusan jechuudha. Waraana isaanii san diiguu qabna jechuudha. Waraana isaanii diiguuf immoo waraana keenya qabaachuu qabna. Diiguufuu duruma. Eega diin immoo biitii takka mariin hin bultu humnaan bulti. Lafee isii barbaachisaa. Lafeen sun immoo qabaachuu qabna jechuudha dursinee kanaan isinin kadhadha waan tokko mataa keessaa baafadha. Wanni nagayaan dhufu hin jiru. Wanni dhufu dhumne ajjeefne malee hin dhufu. Diignu malee sirnatti waa lama barbaada biyyattii san keessatti Oromoon.
sirni sun diigamu malee hin dhufu. Maaliif? Because the nature of the Oromo occasion is very important. Gaafiin Oromoo gaafii bittillee naa kennaatii miti. Gaafiin Oromoo erbeen isinirra teettantuun teenyaa irraa nuu ka'aadha. It is a structural question. Namicha san siree san irraa kaasuuf irraa darbuun dirqama irraan ka'u inni irraa naasiqii hin ta'u. Tokko sirna san diiguu ka barbaachisu. Sirni sun diigamuu qaba. Sirni mootummaa sanii humnaan diigamuu qaba. Dhufe itti haasa'ee Jawaar Prime Minister godhan haa jennu. Right? Jawaar Prime Minister yoo godhani sireen irra taa'u waraana isaaniiti. Dura maal godha? Itamaajoor Shumirraayi baacaa fi kana kaa'u eegala. Gaafas mataadhaanis buusan jechuudha. Waraana isaanii san diiguu qabna jechuudha. Waraana isaanii diiguuf immoo waraana keenya qabaachuu qabna. Diiguufuu duruma. Eega diin immoo biitii takka mariin hin bultu humnaan bulti. Lafee isii barbaachisaa. Lafeen sun immoo qabaachuu qabna jechuudha dursinee kanaan deemu. Isinin kadhadha waan tokko mataa keessaa baafadha. Wanni nagayaan dhufu hin jiru. Wanni dhufu dhumne ajjeefne malee hin dhufu. Diignu malee sirnatti waa lama barbaada biyyattii san keessatti Oromoon. Sirni sun diigamu malee hin dhufu. Maaliif? Because the nature of the Oromo occasion is very important. Gaafiin Oromoo gaafii bittillee naa kennaatii miti. Gaafiin Oromoo erbeen isinirra teettantuun teenyaa irraa nuu ka'aadha. It is a structural question. Namicha san siree san irraa kaasuuf irraa darbuun dirqama irraan ka'u inni irraa naasiqii hin ta'u. Tokko sirna san diiguu ka barbaachisu. Sirni sun diigamuu qaba. Sirni mootummaa sanii humnaan diigamuu qaba. Dhufe itti haasa'ee Jawaar Prime Minister godhan haa jennu. Right? Jawaar Prime Minister yoo godhani sireen irra taa'u waraana isaaniiti. Dura maal godha? Itamaajoor Shumirraayi baacaa fi kana kaa'u eegala. Gaafas mataadhaanis buusan jechuudha. Waraana isaanii san diiguu qabna jechuudha. Waraana isaanii diiguuf immoo waraana keenya qabaachuu qabna. Diiguufuu duruma. Eega diin immoo biitii takka mariin hin bultu humnaan bulti. Lafee isii barbaachisaa. Lafeen sun immoo qabaachuu qabna jechuudha dursinee kanaan deemuun hedduu barbaachisaadha. Jane bita merga wamale no debe jane bita merga karasri ifne malib dem na mogo malib dem na mogo wamale no debe jane bita merga wamale no debe jane bita merga karasri ifne malib dem na mogo malib dem na mogo Rabbi mo na mama kansera jallise waka mo na mama kansera jallise Hatiten nataka maltu wadanu bose Hatiten nataka maltu wadanu bose maltu wadanu bose Takadudu bona obolu ajedi Takadudu bona waljibari city Otu wal gorfono Otu wal gorfono Obolu ajedi Takadudu bona obolu ajedi Takadudu bona waljibari city Otu wal gorfono Otu wal gorfono
Rabbi moo namuma kan seera jal'ise Waaqa moo namuma kan seera jal'ise Ati teenna takka maaltu addaan nu boonse Ati teenna takka maaltu addaan nu boonse Dafabaaf wali fobboleeyyi ilmana dafabaaf wali fobboleeyyi maaliif ol jibina akkalmaan bineeyyi akkalmaan bineeyyi ilmana dafabaaf wali fobboleeyyi ilmana dafabaaf wali fobboleeyyi maaliif ol jibina akkalmaan bineeyyi akkalmaan bineeyyi Rabbi moo namuma kan seera jal'ise Waaqa moo namuma kan seera jal'ise Ati teenna takka maaltu addaan nu boonse Ati teenna takka maaltu addaan nu boonse